Maaliif jijjiiramte jettee nan gaafatin akka kanaan duraa kokkolfuu yoon dhiise maaltu si jijjiire jedhii na gaafadhu safedha koo malee harka koo na qabee duubatti na micciireen silaa dargaggeessaa taphadheetuun kolfee fiigeetuu nu taaleen irraatii bareedaa dhiisimee nama koo jireenya ilaalee fuula isheetii tufee tuffadhe ergan dhiisee xiqqoo ishee tureera argannaa faranjiif teknooloojii haaraa baargamatti argaman waa'ee isaa dhiisiitii barsiisaaf barsiistuu kophee koo jala isaan na jalaa baqaqee uffata koo kanaan na jalaa bututeen akkan jijjiirradhuuf karaa yoo jiraate maalati nagarsiistu dambidooloo deemnaa jedhan yoo dubbatan amaanuel wandimmuu garaa koo sakamtuu danda'ee raanfataa maaliif jijjiiramte jettees nan gaafatin nagaa waaqayyoollee duroo nan gaafatu har'a maal ergamee namni isaa maal ta'ee maana iyyaafata nadhii mi'aawaadhaa jireenyi isa kaaniif dhangaggaawaa hadhaawaa isa kaaniif garuu moo hundumtuu kolfee ma jiraataa jireenyi dhaabbatu saba keenyaaf safuu beela'ee dhoobotu utuu jilbeenfatee waaqa isa uumeen galatoomen jedhin sireerra yaabbatee boqochuun jaallatu obboleessi du'aa irriba naan jedhan ija koo libsatiin muguuraa fagaadhu eeyyeen duuba keenyaa baay'een hin haasa'a waan fedhan haa jedhan gurra koon dhagahin garaa koo yaadda'in meesee xaa qabaadhu boofni yoo dubbatu yaa gogeen tuffatin namni sin gargaaru abbaatoof maraa maaliif jijjiiramte jettees nan gaafatin wal isin barsiisuuf firaa ol gawwaadha sayyoon abbaa garaa